Cayaadiin burqaa beekumsaa madda diinii rabbii raabsu karaa haqqii biyyaaf ibsee islaamummaa nuuf dagaagsu ijaaramee hayyuuf beekaan markazni koo nuural hudaa Ustaaz Ridaa Sheekh Naasirtu jaaree beekumsa nuuf qoodaa. Cayaadiin burqaa beekumsaa madda diinii rabbii raabsu karaa haqqii biyyaaf ibsee islaamummaa nuuf dagaagsu ijaaramee hayyuuf beekaan markazni koo nuural hudaa Ustaaz Ridaa Sheekh Naasirtu jaaree beekumsa nuuf qoodaa. Yaa Qur'aana jecha Rabbii saaqaa dhibdee wallaalummaa sammuu wallaalummaan duute situu beekumsaan qaroomsaa xaliila booruu hin qabne ni milkoofnaa si qaabanne yoo karaa kee irraa maqne har'aaf boruus kasaaramne. Dimokiraasii hundaaf guutu seera baraan hin shaaramne keeyata adlii qur'aanaa fakkiin kan kee hin argamne kan si madaalu hin jiru abad gonkumaan argamne seera bifaaf biyya laalle kennaa rabbii irraa arganne. Karaa adii diinii dhugaa labsee isaatu garsiisa haqaaf baaxila hundumaa isaatu nuuf adda baasa qalbii diliidhaan goggogde jecha kan keetu nuuf jiisa aduu bariisaa ganama dukkana shirkii nuuf ibsa. Hariiroo rabbiif nu jidduu akkaataa jiruuf jireenya seerattiin bulmaata keenya hundaafuu situ fakkeenya namni si waliin jiraate har'aaf boruus gammachuudha milkiin har'aaf kan boruutis barsuma keessaan argama. Cayaadiin burqaa beekumsaa madda diinii rabbii raabsu karaa haqqii biyyaaf ibsee islaamummaa nuuf dagaagsu ijaaramee hayyuuf beekaan markazni koo nuural hudaa Ustaaz Ridaa Sheekh Naasirtu jaaree beekumsa nuuf qoodaa. Haa barannu yaa obbola kiyya xiqqaa fi guddaanii barnoota diinii barachuun argama boru milkiini wallaalummaan bartuu kana ibsaan isaatis qur'aana jiruu keenya har'aaf boru bar qur'aanaa ni ibsanna. Yaa obbola obboleetti kan dhihoo fi kan halaala kottaa diinii keenya barree ifirraa kaafna wallaala lazaan jiruu addunyaadha barnoota malee hin toltu barnoota diinii baratuun kan qalbiin keenya nuuf jiitu. Haalli mijoofte baarana qilleensaa fi lafarraani rabbiitu haala mijeesse akka wal baarruuf diiniini wallaalummaan ta'uun fafaa zabana hammaa keessatti osoo nuuf mijooftee jirtu karaan barnoota hundumti. Ifee hangaa ediniini karaa hundaa mijoofnaani darraa dheeraa wallaalummaan turre sammuu doofummaani har'aa carraa gaarii arganne haa fayyadamnu hundaani islaamummaa keenya barree haa geenyu addunyaadhaani. Cayaadiin burqaa beekumsaa madda diinii rabbii
rabbii raabsu karaa haqqii biyyaaf ibse islaamummaa nuuf dagaagsu ijaarame hayyuuf beekan markadni koo nuural hudaa ustaaz ridaa sheekh naasirtu jaaree beekumsa nuuf qoodaa har'a guyyaa kan gammachuu dhufne katmii qur'aanaatiin eebba kalaama kaaliqaa kan hin jirre fakkiinsaati kattamtuun kalaama rabbii Amina binti Sa'iidi gammachuu keetiif argamne kunoo dhiiraaf dubraan hundi baga gammadde siin jenna yaa Amina bin Sa'iidi qur'aana rabbii xumurte qawlii kaaliqaa samadi jabaadhu hammallee cimi kaayyoo cimsi dura deemi ejjennoo kee jabeeffadhu bakka guddaadha argami Ustaaz Ridaa Sheekh Naasir ko leenca diiniidhaaf dhaabbatu diiniidhaan qaarte dhaloota eenyuyyuu barsiin hin gitu hojiin kan kee baay'ee guddaa lafaatee halkan guyyaatti jannatan siif haa galuka jazaan kan kee gaaf dhumaati hojii gaarii nuuf hojjette ashaaraa gaarii nuuf keesse caayaa diinii bu'uursite karoora gaarii nuuf keesse irraa caalaa namaa taate dhaloota diinii barsiifte ijoollee biyyaarraa fagaatte walitti qabdee diin barsiifte caayaa diin burqa beekumsa madda diinii rabbii raabsu karaa haqqii biyyaaf ibse islaamummaa nuuf dagaagsu ijaarame hayyuuf beekan markadni koo nuural hudaa ustaaz ridaa sheekh naasirtu jaaree beekumsa nuuf qoodaa afeeramne dhufne har'a kennaa gaarii qabanneeti na kennanii obbolaan koo kennaa gammachuu kan kayri gumaacha gaarii godhanii ahmadii fi haydari siin jedhanii yaa Amina baga gammadde yaa ukhti gammachuu keessiif qoodachuuf kennaa siif goone yaa ukhti maashaa Allah sinin jenne wal jabeessitan dhugaanii hamilee waliif taatanii diiniif wal jabeessitanii obbolummaa jechuun kana kan dubbatan nabiyyiini hammallee wal jabeeffadha karaa gaarii diinii irratti wal utubaa waliin deema fuuldura deemaa cimaatii diinii baraatuun sina bakkuma jirtan hundatti diinii keenya nuuf jabeessa tokkummaan deemaa duratti karaa gaarii qabattanii irraa maqiinaa hundumti wanti saqqeexaatuun jiru hin argamu sechumatti yaa dhiiraa fi yaa dubartii haa ol kaanuu barnootatti haa jabaannu bakka jirru hundumatti tolchaa jiruu fi jireenya barnoonni nuura islaamaati ifaan dhaamne yeroo hundaa nuura aduu ganamaati caayaa diin burqa beekumsa madda diinii rabbii raabsu karaa haqqii biyyaaf ibse islaamummaa nuuf dagaagsu ijaarame hayyuuf beekan markadni koo nuural hudaa ustaaz ridaa sheekh naasirtu jaaree beekumsa nuuf qoodaa